Egaa har'a immoo barattoota waa'ee ontuu faankishinii kan waliin ilaallu ta'a. Tarii yeroo baay'ee check whether the function is one to one, on to function, one to one correspondence jedhee tokko qorumsa irratti hin ba'a. Tarii entrance exam irratti mostly ammoo remedial exam irratti hin ba'a. Kanaafuu waa'ee ontuu faankishinii har'a seeraan jechuun seeraan bakka example tana sadeen sirriitti na hubattanii jennaan. Tarii waa'ee ontuu faankishinii biraatiin isinii kennamuu danda'a. Linear faankishinii ta'uu danda'a, quadratic, exponential, whatever logarithms ta'uu danda'a. Garuu ammoo please tutorialii tana yookaan ammoo definitionii tanaa fi exampleewwan tana sirriitti xiyyeeffannoodhaan na hubattanii jennaan karaa barbaadanis haa dhufu ontuu cheekii godhuu hin dandeessanii jechuudha. Kanaafuu tokkoffaa irratti faankishiniin tokko ontuu ta'uudhaaf reenjiin faankishinii walqixa ta'a koodoomeeniidha. Faankishinii irratti maal inni? Faankishiniin tokko faankishinii ta'uudhaaf reenjiin subset of koodoomenii ta'uu qaba. Garuu asitti ammoo maal inni? Faankishiniin tokko ontuu ta'uudhaaf dirqama range is equal to codomain. Codomain jechuun hoo maal inni jechuu dandeessan tarii isiniif kennama suni. Codomain is the set of all possible value that function is produce. Fakkeenya tokkoffaa ilaallu. Fakkeenyaan salphisnaa. Fakkeenya tokkoffaa kana waggaa ilaallu. Faankishiniin kun akkamitti nuuf kenname? Real number. Reenjiin keenya real numberidha. Akkasumas ammoo kodoomeniin keenya maal inni? Real numberidha. Reenjiin real numberidha. Kodoomeniin real numberidha. Ammoo faankishiniin keenya akkamitti nuuf kenname? Quadratikiin nuuf kenname. X squarein nuuf kenname. Kanaafuu possible value'n f of x keessaa ba'u reenjii jedhama. Kan f of x keenya nuuf kennu yookaan ammoo gatiin f of x keenya nuuf kennu reenjii jedhama silaa. Kanaafuu asitti gatiin f of x kana keessaa ba'u kuni dirqama kodoomeniidhaan walqixa ta'uu qaba. Kodoomenii jechuun immoo kunoo kana. Kodoomenii jechuun the set of all possible values that function is produce jedha. Kanaafuu kodoomeniin keenya kana jedhaatu qabadhaayi. Kanaafuu gatiin f of x kana keessaa ba'u, f of x kana keessaa ba'u dirqama kodoomenii kanaan walqixa ta'uu qaba. Kanaafuu fakkeenya kana ilaallu mee barattoota. Asitti steeppii tokkoffaarra jirra. Steeppii tokkoffaarra jirtanii. Kanaafuu yeroo maraa gatiin x square keessaa ba'u maal inni? Zeeroodhaan dabalatee hanga positive infinity. Zeeroo dabalatee. Garuu ammoo kodoomeniin keenya meeqan nuuf kenna? Akkasitti nuuf kennama yeroo baay'ee qorumsa irratti. Even entrance exam, remedial, freshman irrattis haa ta'u jechuun gatii doomeniis nuuf kennanii, gatii kodoomenii illee nuuf kennanii ammoo reenjii keenya qofa soqanneetoo reenjii keenya immoo kodoomenii wajjin compare godhuu bichaan nurraa eegama jechuudha. Kanaafuu gatiin yeroo maraas keessaa maal kan argannu maal inni? Zeeroodhaa hanga positive infinity. Zeeroodhaan dabalee. Garuu ammoo asitti yoggaa dhuftanii kodoomenii keessan bira dhuftanii kodoomeniin keenya real numberidha. So it is not equal to our possible value or our range. Look here. 0 to positive infinity is not equal to real number. Kanaafuu faankishiniin kun maal inni? Not onto faankishiniidha. The another one. Fakkeenya biraa waggaa ilaallu. Fakkeenya lammaffaa kana. Possible value'n keenya akkamitti nuuf kenname? Doomeniin keenya real numberin nuuf kenname. Real numberin nuuf kenname ilaalaa. Ammoo kodoomeniin keenya maaltu nuuf kenname? Zeeroodhaa hanga positive infinity nuuf kenname. Zeeroodhaa hanga positive infinity nuuf kenname. Akkasumas ammoo f of x keenya maaltu nuuf kenname? X square nuuf kenname jechuudha. Kanaafuu real numberidha. Yeroo maraa reenjii argachuuf maal goona? Doomenii f of x itti galchina yookaan ammoo doomenii gara f of x keenyatti yoggaa input goonee cheekii goonu asitti yoggaa real numberii x square itti galchinee ilaallu. Gatiin nu argannu maalin? Zeeroodhaa hanga positive infinity. Kana jechuun maalini? Jechuun x square jechuun negatiiva takkas haa ta'u tokko nuuf kenna. Zeeroos haa ta'u zeeroo nuuf kenna. Negatiiva lama ta'e afur nuuf kenna. Kanaafuu gatiin possible value'n keenya zeeroodhaa hanga positive infinity. Zeeroodhaa hanga positive infinity. So asitti wanti nu argannu maalini barattoota? Asitti wanti nu argannu zeeroodhaa hanga positive
infinity. Kanaafuu reenjiin keenya zeeroodhaa hanga positive infinity. Ontuu keenya immoo cheekii godhuuf kallattumaan maal goona? Zeeroodhaa positive hanga zeeroodhaa positive infinity. Kana jechuun 0 to positive infinity should equal to our codomin. Value codomin keenya immoo 0 hanga positive infinity. 0 hanga positive infinity jechuudha. Kanaafuu wal qixxaate moo wal qixxaanne? Wal qixxaate. Kanaafuu function kana maal jechuu dandeenya? Maal jechuu ni dandeenya? Ontuu function jechuu ni dandeenya. Kanaafuu please wanti irraanfachuu hin qabne tokko the possible jechuun range keenya dirqama codomin keenyaan wal qixa ta'uu qaba. Codomin keenya bakka value possible value kana immoo assume goonu real number ta'uu danda'a whatever. Wanti ijoon nu barbaaduu qabnu tokko kallattumaan domenii keenya gatii f of x keessa hin galchina. Gatii f of x nu argannu suni codominii keenya wal qixa ta'uu qaba. I hope xiqqoon hubattan jedheen abdii qaba. Asittuu illee haa ilaallume example 3 kana. Maal inni functionin tokko domeniin yookaan ammoo inputiin keenya all fruitiin nuuf kenname. Nufa qorumse akkanatti irratti yeroo tokko qorumsa irraa yoo osoo dhufuu baate akka konseptiitti isin gargaara yookaan ammoo akka konseptiitti fayyadamuu hin dandeessanii. Salphaadhumatti konseptii naa hubachuudhaaf maal inni gatiin inputii keenya gatiin lafa tokko irra facaasnu all fruitidha. Akkasumas ammoo possible value hin arganneetu assume goonu yookaan ammoo possible value keenya all fruitidha jenneetoo yookaan ammoo akkas jedhaatu yaada. Maasii tokko irra namni fruitii gosa garagaraa facaasee fruitii gosa garagaraan argadha jedheetoo lafarra facaase. Garuu ammoo lafattiin suni baanaanaa fi aappilii qofa nuuf kennite. Or range keenya ka outputii keenya lafti sun kan nu biqilchite yookaan ammoo fruitful kan irraa hammanne yookaan ammoo kan irraa arganne maal inni baanaanaa fi aappiliidha. Kanaafuu aappiliin qixxeetaa all fruitii ta'uu qaba. Aappilii fi baanaanaan kun qixxeetaa ontuu ta'uuf functionin kun ontuu ta'uudhaaf dirqama baanaanaa fi aappiliin qixxeetaa all fruitii ta'uu qaba. Garuu ammoo miti. Baanaanaa fi aappiliin not equal to all fruit. As a result, this function is not onto. Garuu ammoo possible value keenya so asitti baanaanaa fi aappilii ture tarii ontuu nuuf ta'uu danda'a. Garuu ammoo asitti ontuu ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu barattoota waa'ee ontuu function yeroo maraa wanti isinitti dhufu yeroo maraa tarii qorumsa irratti jechuun tarii function gosa garagaraatu isiniif kennama. Functionin gosa kamiitu isiniif kennamu? Quadratikinis, exponentialis, linearinis functionin barbaade isiniif haa kennamu. Walumaa galatti maal gootan tokkoffaayi deemtanii too gatii x f of x keessanitti galchattanii gatii f of x yookaan ammoo range keessan argattani. Range keessa sun immoo qixa ta'aa codominii keessaniin wal qixa ta'uu qaba. Maal ta'uuf? Ontuu ta'uuf. It's all about ontuu function. Egaa barattoota definition tanarra ejjettanii too xiqqoo stretch godhuu qabdanii jechuudha. Kana jechuun definition kana deemtanii function garagaraa irratti apply godhuu jechuudha. Kana jechuun logarithm function barbaaddan irratti deemtanii apply godhuudha malee homaa herreegni tarii homaa bakka definition biraa hin barbaadu jechuudha. Jechuun definition yookaan konseptii takka hulaa takkitti yoo argattan hulaa san babal'ifachuun keessanii jechuudha. Kanaafuu it's all about ontuu function. Asumaan waan tokko isin beeksisuuf functionin tokko ontuus ta'ee waanis yoo ta'e functionin tokko at the same time ontuus ta'ee waan functionis yoo ta'e functionin sun maal jedhama? Waan correspondence jedhama. Tarii dhumarratti hin jira yeroo mala definition functionii nu hubattanii barattanii waan functionii illee nu hubattanii ontuu functionii nu hubattanii akkasumas ammoo yeroo baay'ee qorumsa irratti maal jedha? Check whether the function is whether one correspondence. Kanaafuu waan correspondence checkii godhuudhaaf dirqama functionichi maal ta'uu qaba? Waan at the same time ontuu illee ta'uu qaba. Seera lamaan ontuu fi ontuu functionii guutee jennaan functionin suni
one to one correspondence ta'uu ni danda'a jechuudha. Kanaafuu asumaanuu cufachuu hin dandeessanii jechuudha. Garuu dura one to one isinii galee ontuun isinii galee waa'ee one to one correspondence yaadda'inaa jechuudha. Wanti ijoon isinii galuu qabu lamaan tana yoo beektan one to one correspondence bakka yoggaa faankishinichi nuu kenname yookaan ammoo gatichi jechuun faankii FOFX'n nuu kenname gatii lamaanitti hoggaa miit nuu godhe one to one correspondence jechuun hin dandeenya. Egaa amma immoo itu barattoota tarii please yoggaa viidiyoo kana jaalattan tarii isiniifan qopheessaa. Boora immoo barattoota remediyaalii konsiidarii godhuudhaan kanaafuu please laayikii naaf godhaayi. Wadiifis sheerii godhaayi. Koomentiis naa barreessaayi. Even subscribeis naa godhaayi chaanaalichi baay'ee reefu lafaa xiqqoo ol kakka'aatu jira. Kanaafuu please na jajjabeessuu keessan hin dagatinaayi. Anillee ammoo itu viidiyoo conceptual ta'e viidiyoo akkana kana karaa akkanaatiin isiniifan dhufa jajjabaadhaayi bara barnoota gaariin isiniin jedha.